la cosa de devichane anche sotto mi sadi dove faccio d'andesso ne accamato durete Jesus madda wan hundumati atorreggia donani sagale waqa yola e correggio isinette ma jeccuda Jesus madda wan hundumati e marti do comsat madda jeccun wan ke sa be etokku sejal qaba jeccun wanti jal qaba yero hunduma yo ilaltani e bishaanama fakkeenyaaf nuyi dhondhu wanti nuyi goon hundumtiyyuu iddoo qaba yookiin madda qaba isa nuyi aayilaandi keessatti furannee dhugnu qofa osoo hin taane lafa maddee qaba lafa maddee iddoo dhufuu qaba jechuudha. Kan nama dhibu waan dhufu sana hamma si harka ga'utu sii dhufa malee hamma ati dhugdu sanatu sii dhufa malee hamma ati waa gootu sanatu sii dhufa malee. Marti isaa buqqeesiin dhufu soo yookiin abbaan bishaan sun warshaan abbaa bishaanii suni maallaqatti geeddarataa jira yookiin waan tokkorra jira jechuudha. Kanaaf maalidha madda miti ilaalala madda miti inni sii dhufu hamma irra keessa jiru yookiin immoo amma si barbaachisu sii dhufa jechuudha. Madda miti maddi isaa hin dhumu bishaan sana yoo fudhattan ilaaltanii maddi isaa hin dhumu maaliif. Hin waraabama waan ta'eedhaafiti achirra waan baay'eetu ga'uu danda'a. Inni sii kenname garuu xinnoo ta'uu danda'a yookiin immoo inni ati bitatte qarshii itti baftee ta'uu danda'a. Kanaaf wanti hundumtuu bifa kana yoo fudhattanii ilaaltanii madda qaba. Wantoota madda ta'an keessa inni jalqabaan garuu Yesuus Kiristoos isa jalqabaati isa dhumaati. Haleelooya. Ilaa Yesuus Kiristoos isa jalqabaa isa dhumaati. Yoo miidhaan akkanaa wallaalinaa. Burqaan jireenya dhala namaa gubbaattis gajjallaattis kan nama gargaaru Iyyesuus Kiristoosidha. Maqaan Waaqayyoo kan ulfaatee haa ta'u. Maddi waan hundumaa gaafa jedhamu warra ikoonoomii kaalii yookiin immoo warra jireenya barbaadan qixa barbaadatanitti kan wal ga'uu danda'u yookiin immoo namaaf kennuu danda'u Iyyesuus Kiristoos qofadha. Iyyesuus duwwaatu madda waan hundumaati malee namni wanta hundumaa hin qabu. Fakkeenya barumsa nama barate tokko fiildii garaagaraa qaba. Namni kan inni beekuu danda'u hojjechuus kan inni danda'u waa'ee fiildii isaati yookiin immoo waan fiildiinsaa jedhuuti hojjechuu danda'a. Yesuus Kiristoos garuu hunduma isaa danda'a madda waan hundumaaf beekumsa yoo fudhattan. Eebba yoo fudhattan nagaa yoo fudhattan waan hundumaaf madda isa jalqabaati malee gana nama gaaffii wanta dhaquun qabu Yesuus. Amma waan tokko isinitti masiniif ergaan qaba. Ati maal qabda siin jechuu danda'a seexan? Ati maal qabda siin jechuu danda'a diin? Ati maal gochuu sirra jiraata siin jechuu danda'a? Ati nama hin taatu siin jechuu danda'a? Garuu akka jedhiin itti deebisi. Ani. Qabaa jedheen isa manda waan hundumaa ta'e Iyyesuus Kiristoostu si keessa jira. Haleelooya. Hin qabdu siin jechuu hin danda'u seexanni. Ati gatii hin qabdu siin jechuu hin danda'u seexanni. Maaliif yoo jettee ati gatii qabda jedheetu Iyyesuus Kiristoos immoo si kaayee lafarra waan ta'eef. Haleelooya. Madda. Hin qabdu yoo jedhe qaba. Haleelooya. Abbaa keetu qaba. Yesuustu qaba waan ta'eedhaaf. Wangeelaa Yohaannis kana boqonnaa kana jaa yoo ilaalle yeroo Iyyesuus Kiristoos ittiti namoota barsiise jalqaba isaarraa kaasanii barsiise itti lallabe jireenya itti lallabe isa gubbaa isa gajjallaa itti lallabe erga barsiisee booddee immoo namoota 5,000 kan ta'anii iddoo sana waan turaniif yookiin immoo sarara dhagaa waan turaniif. Bartoota isaa yookiin immoo namoota waameetu jarri kun biddeen nyaachutu irra jiraate. Sagalee waaqayyo duwwaa dhaga'utu hin taane jarri kun waa argachuutu irra jiraata. Waa nyaachuutu irra jiraata jedhe. Oddoon itti barsiise kun lafa onaadha yookiin immoo lafa warshaa biddeenii miti. Warshaa waan tokko keessaa ba'u osoo hin taane iddoo waa hin jirretti barsiise akka ilaalcha namaatti akka sammuu namaatti. Yoo ilaaltan haa barsiisu iyyuu malee kottaa'e jara kana teessisaa'e margarra teessise namoonni biddeen qabdan immoo as fidaa'e
bidden juro bidden torba yo kini mo torba shani amma torba kanin tan idola doba yetar gudan leso antera kana giddo da bidden juro nama kuma shan yo kini mo bidden shan yo bratan yo kin torba yo bratani nama kuma shan gaudan da wajettani gaudi si foli fi yu indanda ak ilal chanama takunu be nutechu yesus garwatte nama kuma shan bidden yatitu irajirate gaba inni karatti jaru namichi bidden qabu sun bartoonni isaan sun gungummi kaasan yookiin akkamitti dawuu danda'a maaliif jedhe kun akkamitti nama amma kana bidden haa nyaatu haa nyaatan jedhe taasaa namichi kuni halleluya hin amanta yoo ta'e iddoo jirutti yoo ta'e hin taane iddoo sitti fakkaatutti otoo hin taane akkaataa sitti hin fakkaan haala keerra dhaabbatee otoo hin taane haala keerra otoo hin dhaabbatee yesus kiristoos miraakilii gochuu danda'a. Amen. Hallelujah. Anu sin injer. Wan terga munjur. Bacaan gul gulak kanu batut dome sinjuru. Bakkan juru. Garuda chansum bishani ning kutai. Lan. Waka yo waka kwa kondisineri yo ki mendeno. Hal rabdi di wa hujjat. Wan tukura dabbate. Kilensa ke ilale. Yokin mo hala ke ilale hojja to so intane wan to ko to in girate no jettu yo barbade mirakil ofisa hojja to yo barbade sirato jettu danda wa kai ena minut kana mana kana go chutu sin rajra haleluya nala mana an haleluya galgala kana wa kai yo mirakil in girre sirato jettu in danda haleluya amen lavona jirat moggala baan jiraat lama jalas jiraat qilleensarra jiraat sagalee kana dhaga'u kan dandeessu duwwaan dhaggeeffadhu waaqayyo waan hin jirretti irratti hojjechuu danda'a maaliif yoo jette yesus kiristoos madda waan hundumaati waan ta'edha miraakil halleluuya nalama na galgala kana sagaleen ilal warri dhaga'aa jirtan kuni waaqayyo waan hin jirre waan ati hin argine tokko akkaataa ati hin tinnine tokko irratti waa hojjechuu danda'a waaqayyo. Meta kasoko rola mara shika botoki ya mama. E Jesus Christos gofta. Amen. Hallelujah. Ni aman. Hallelujah. Ni aman. Baka. Ani nanamana atish amani. Hallelujah. Waka hala ralabate hojjat oso intane. Kondishini ralabate hojjat oso intane. Waka duwa rati hojjatu. Waka wani jirre rati di. Wa hojjatu Yesus in kamna. Aleluya. Metara lo ratan se kama. Kana se ni lalap. Isa kana wani jirre baka. Yelele nager. Ikjabi he. Madrak masrati chila. Aleluya. Halal ni nasir. Obbuleza ke lalin. Obbuleti ke lalin. Biya bakora se jiru. Business maji. Manira se jiru lalin. Abba keessa waan hundee waan hundumaa hundee bizinasii ta'e hundee biddeenii ta'e hundee milkaa'inaa ta'e ilaal achirraa garuu sii ba'uu danda'a waaqarraa gaafa ilaalu. Gaafaatti wanta hundumaarraa yaada qabdee yookiin immoo wanta irra jirturraa yaada qabdee wanta yookiin yaada irra keessatti irra qabattu waaqayyoon maal godhaa achi argadhu siin jedha. Garuu waan hundumaarraa yaada qabdee firarraa namarraa hiriyaarraa yaada qabdee gaafaatti ol ilaaltu waaqayyoommoo olii waaqarraa si gargaara. Hiilaaraa seekama. Gurubbi gurubbitti sheer godha nama biraa ga'u. Nama biraa ga'u waaqayyo nama argatu qaba galgala kan leetaa ta'u takka namaana. Halleluuya. Sheer godha gurubbitti. Iyyesuus kiristoos garuu nama bira ga'a kan sagalee kana. Sheer laayikii gochuun dagatina. Laataa seekamoo laaparraa sokko puroota baba kilaasiin daakuu sokko puroota meekala roosaa baparra tolaba. Halleluuya. Erga hojjetee booddee Yesus Kiristoos barsiisee booddee erga dilalame buddeenaa nyaatani. Maalii isaa dhufu lafti lafoonaa suuqiidhaa dhaqamee timbitamu itti dabalamu hin danda'u waa gochuun hin danda'amu. Garuu isaan gaafata malee inni ofii isaa waan godhu beeka ture. Halleluuya. Ofiicha nannaqina booko waaqayyo siif waan godhu beeka. Halleluuya. Siitun beeku malee siin galle malee waaqayyo ofiisa Iyyesuus ofiisa waan sii godhu beeka.
wan si god wan girenya kero to godu beka wagan bek sambote hinte se bitene je je zani zana ije shani zana fude ngala te pade nyata ile nyata ni me aboko kan bidden urra zayu kan walte be danu akade sin yubet kan nya de bidden shali ton man challe kan gidodo de ade urrendu wani yu gar gundo kula lama waliti e safi de kun e sadu fe hallelujah me hindan dama e amalo hallelujah hindan dama takka yesus kristo di watu ndum fe yu hindan dama wa kadan dama kam na mali wa kan dan de nyen kam nu hallelujah yesus kristo di madda wan hunduma hallelujah me ne gal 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 naga kam barbadani e ba kam barbadani Faya kambar badanif, milkaina kambar badanif, hallelujah. Majida kambar badanif, garai sailala, olwaka raisini lufa. Namar kanjiru kanki amma yutanan isar kajira, hallelujah. Nagari arka jira mit kanki amma isar kajira. Enyar kanyu mit waka har kajira kanki. Liata kao soku prole baraki amama la soku prolota. Irga bersi sebote, irga wajere bote, irga wajere bote, irga sambote, inya tani itu, gundung kuda lamar rakai. Olkai, isya rafa duwa dabar, isya hafi duwa lah, malah dosa ke. Elah, nala mana gal-galakan, wan hinjir rewa, kayu jirenya kertan ujira gal-galakan. Yalille naga. Nama lama tau, sadi hatau, sagalnya kada dagakan jirtan, Wan injirre, kara injirre, apa injirre waka ya serat himbala, rakato soka baba ma. Wan injirre, wan jani nargam ne toko, wan si biyungan le toko, waka ya serat hino jeta, le kasi kabrota mala. Yesus Kristus madda wan hundamati, letara soko. Hordova, Yesus Kristus madda wan hundamati, wato kolamami. Wan sadi afriku dan imit wan nibamit ela da gefu wan kuma wan milena to nda matta isa kamsa wan hundumar me ko ta bagene to kunsini fudda wongelo ma yohannes bokko na afurre yo laltan dubarti ejjitusan goftan yesus kristos garashi ga fade bishan na kenne ne mal yer bishan na kenni tinjenna Nui den Samaria sini mo yudi den nui koda to kotin nu wan to ko yugo chuin den de nyoten ani ete ani ren gonta Yesus Kristus faisani ren warra yudo take sabai den kana be ren adi wae bisan nule to kon an nalala an namne bisan isa kana do geden gonta Yesus Kristus de be ne botai den de be wan to ko intai den Demi wanto kuda udan da, ebo cudan da bela udan da ini. Bisana ni ken negaro nami dugu malin tau. Ini ebo tu ini. Dua tete malin. Ulay yu ingkap dua kami tete. Dua gelka berkisar ini. Lama parat garo akan ilaga ini nuh nevisa muna ken ini tinjat. Aleluya. Ila la la. Kan ini ebo thamne. Isa Kriston nama ken nuda. Naga Kriston nama ken nuda. Kan ini ila la la gepat. Kan kebe ame wine kan. Kan lama ram, fuda tamne isa I Yesus Kristus nama kenuda. Karena Yesus Kristus akhirnya mada isa wanun tu mata usah itime, mada jere nyata usah itime, mada bukan nyata usah itime Yesus. Gara-gara skota, gara-gara skota yang gelar Yohanes bukan najah keset. Namun ni asir rejertan yon andami namo tabranga share godan grupi branga namo murasa wante da haleluya hata gani sagale wa kayo grupit ya to sola rato so come le dicho com rali varashika mata ki se claro so go malara la ra ro la vara lo da masika ro to to wasika mata ka se la ra lo ra la bora di varashika bora la ra le dicho ko so ko marashi la ra la ro da ba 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 amen haleluya Na Yesus Kristus ye isa modere ganya tani modde kunting kira dan miracle ida iran wambra dan jarro bidde ni se nyatan kana dinki watani wa bayeta ni to
brazokan yesus kristos gaf adun garat yatti dofu bidru yabate acciyane acciya lagagamati jane.